Chinsi magala maya city honga guran ala takka bara kumala mafku dashani ga khan hundae notice ga me waga takka te hefi jira notice ga doni rabbane titi shambiya ho shambiya ti shambiya ho faaya addunyaa yeroo jennu wantoota mimmiidhagoo ijaaf namatti tolan ija namaa hawwataniif iddoo bashannanaa babbareedaa ta'uu danda'u jechuu keenya. San keessaa gaharri haramayaa tokko akka ta'u shakkii tokko hin qabnu. Fuula dura abdii guddaa qabna. Bakki kun bakka hawwata turizimii guddaa ta'e namni hedduun dhufee akka daawwatus abdii qabna. Saana na dura qabatteertan? Nyaachuudhaaf qophooyte beeloyte jirta. Ija kee hanga dandeessu babaase qara kaameeraa laa? Dhuguma ijji fayyadde xixiqqoodha. Gaafa hiiqaan hin danda'utti isinis na gargaaraan.